العالمين، الصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين يتربصون بكم فإن كان لكم فتح من الله قالوا ألم نكن معكم، وإن كان للكافرين نصيب قالوا ألم نستحوذ عليكم ونمنعكم من المؤمنين، والله يحكم بينكم يوم القيامة ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا. بسم الله. الذين يتخذون warroota godhatanii jedha. Munaafiqa jechuun jaroota yatarabbasuuna bikum, eegan isinitti. Maal eeganii? Dawaa'ira eegan. Ammaa naannofni wagga'a, ammaa yeroon irra dhufee balaan isaanitti bu'aa, dowlaan islaamaa amma diigamtii jechuu eegan. Yatarabbasuuna bikum ay yantadhiruuna bikum maa yatajaddadu, waan guyyaa keessa haaromu isinitti eegan jedhe. Wayaxduthu lakum min khayrin aw sharrin, hamtuu waan bareeda ka isinii dhufu kana eeganii jedha. Sifa munaafiqaati. Alladhiin aw badalun minhum, yookiin badala munaafiqa as dura dubbanne san irraayyi, kaafirri as keessan seenu. Alladhiina, jaroota yatarabbasuuna eegani, bikum isinitti eegan, addawaa'ira naannaa waggaa isinitti eegan, ammaa halaakamti, ammaa baddi jedha. فإن كان لكم yoo ta'e isiniif فتح من الله، fatxiin wahii yoo ka isinii argamu ta'e, waan bareeda yoo ka argattan ta'e, قالوا ألم نكن معكم akki jedhani, hin taane nu isin waliin jedhan. Zaahiratti ree islaama waliin jedhan kama. إن حصل لكم فتح من الله, biyya wayii cabsitanii nasrii yoo galtan, nama isin faallesse injifattanii yoo ka isin argattan ta'e, maal jedhan? قالوا لكم ألم نكن معكم في الظواهر, maan nu zaahiraan ittisaafa waliin hin salaannu, ahkaama shari'aa kalee galgalallee eengaddallee maal walumaan hin jirruu, lakkoofsuma keessan guutaan jirruu jedhan jedha. Qaayidaa munaafiqaattu akkana. وإن كان yoo ta'e immoo للكافرين ummata kaafiraati yoo ka ta'u taate نصيب qoonni wayii من الغلبة لكم والظفر بكم isin injifatanii yoo ka jarri isinirra oolan ta'e, قالوا للكافرين kaafirtoota illeen akkana jetti jarri, ألم نستحوذ عليكم isin injifannee isinirra oollee, ولكن أبقيناكم isin hambifnee, isin hin finne jetti. Bayta isinirra oolle san osoo barbaanne silaa isin finna, lafaa isin balleesse, ولكن أبقينا عليكم garuu immoo isin hambifne, isin dhiifne, harka isin biraan qabnu heddiyara. ألم نقهركم ونغلبكم ونتمكن منكم isin hin caccabsine, isin hin injifanne, isinirraa mijjeeffanneetuma kama isinirra oolle, ولكن أبقينا عليكم isin hin dhiifne, qaccee isin hin kunne, isin hin balleessine jettiin jedhe. Jara kaafiraatillee lachuu laala bira waa kaayatti karama garee injifatee wayta islaamni injifate isin waliin jirra jettiin, wayta kaafirri injifatellee maal jedhe? Haga duraa nutu isin injifate, numa bakka isin balleessuu dhabe, eegasii deebituu dandeettanii, jazaa isin biraa qabnaa jetti. وقيل المعنى إنهم قالوا للكفار الذين ظفروا بالمسلمين ألم نستحوذ عليكم حتى هابكم المسلمين, maan nu isin injifachiifne akka islaamni isin sodaatun goone, jaraa tumsuu dhabee lakkoofsa jaraa hirrifne, jarana ummanni kun meeshatti illee jajjaba, lakkoofsatti illee baay'ee jennee sodaa ummata islaamaa keessa buufne, akka isin injifattan isin hin goone, waan ufiin injifattan uf seetanii jettiin jedha. Maalin akkana jechuun jihaan qabdu karama ummata irra oolee, karama ummata waa fuuldurri isaa waa xiqqo jedhu garasuma gortii jechuudha. فالله يحكم. Rabbiin murteessa baynakum iddoo keessanitti yawma alqiyaamati gaafa qiyaamaa. Ati zaahira mul'ifataaf amante malee haqaaf hin amanne. Ati dhugamaan Rabbii naa jettee amantee jedhee namni keessa namaa addaan baasu ana jedha gaafa qiyaamaa. Miman xawata alayhi damaa'iruhum min annifaaqi walbughdi lilhaqqi wa ahlihi. Jibbaa isaan dhugaa fi warra dhugaa jibban. Rabbitu ifa baasa murtii kenna jedha guyyaa qiyaamaa. Fafii haadha lyawmi tankashifu alhaqaa'iq. Guyyaa qiyaamaa san haqiiqan nama maraatu addaan baati. Nu amma akkanatti wayita waliin teennu nu marrunuu tokkoma islaamuma fakkaanna qulqullu. Ufii keessa keenna Rabbii tokkocha malee homaan beekan. Guyyaan gaafa wanni kun marri addaan bahu maali? Gaafa qiyaamaati. Har'a duniyaa irratti hoo islaamaa osoo jihaanni illee jiraatee dhiigni namaa eega shahaadaa jedhanii hin dhangala'u. Duniyaan namaa eega shahaadaa jedhanii hin saamamtu. Kalimaa islaamaa tanatu laa ilaaha illallaahu jechuu kana waan guddaa. Ufii gaafa san hoo laa ilaaha illallaahu miti ka keessan nama laallamaa miti. Walan yaj'ala Allaahu hin godhu Rabbi lilkaafiriina ummata kafaree hin godhu ala almu'miniina sabiilaa ummata Rabbiin dhugo'oomse irratti karaa isaan irra oolaniin karaa isaan injifataniin Rabbiin godhuuf jedha. Wahaadaa fi yawmil qiyaamati gaafa qiyaamaati guyyaa qiyaamaati guyyaan isaan irra ooluu hin dandeenye duniyaa irratti ima danda'ama. إذا كان المراد بالسبيل النصر والغلبة yoo jenne أو في الدنيا yookiin duniyamattuu Rabbiin kenna ummata kaafiraa mu'mina irran oolchu hujjaan ragaa yoo wal moromee islaamaa fi namni biraa ka wal moromee seenu ta'e ragaan shari'aa islaamaa qulqulluudha ragaa abbaan fedhellee injifatuu hin dandeenye Hin godhuuf Rabbi ummata kaafiraati islaama irratti mu'mina irratti karaa injifannoo wahii jedha. Yookaa duniyama tana irrattuuyyuu Rabbiin keenna kaafira irran oolchu. Kaafira irran oolchu jechuun addunyaa tana kulli dowlaa islaamaa maraa injifatee Mallattoo Islaama jedhamu kana maraa lafarraa balleesse, waraana Islaamni qabu kullii isaa fixee irra ooluu hin danda'u kaafirri kun wa'dii Rabbii keennaati. Hadiisa sahiha keessatti nabiyyiin keenna sallallahu alaihi wasallam wa allaa usallita alaihim aduwwan min siwaa anfusihim naan jedhe jedhan Rabbiin kadhatanii an ummata keetii si awwaadhe diinni isaanii isaanirratti moosisee Yoo ufiif wal balleessan malee kaafira isaan hin balleessisiisu naan jedhe jedhan. Ufii jarri lamaan garuu wal cabsiti gaa. Wayastabiiha beeydatahum diina beeydaa isaanii dirree isaanii hallalfate walaw ijtamaca alayhim man biaqxaariha osoo kaafirri addunyaa tana kullii jiru walitti qabame Ummata Islaamaa lafa tanarraa balleessuu hin danda'u jedhan. Hattaa yakuuna ba'duhum yahlika ba'dan wa yasbiya ba'duhum ba'dan. Islaamumatu gariin garii balleessa jedhan. Har'a argaa jirra kaa ragaa waan Rasuulli Rabbii dubbatan. Ummanni kaafiraallee akkaataan inni Islaama itti cabse biyya Islaamaa buufata godhatee dooniin, xayyaaraan, waraanni isaa ka miilaa biyya Arabaa takka keessa qubatee ta biraadha. Yoo sanillee geesse ta biraa keessa qubatee ta itti kalooftu taan dhawa. Wanni isaan sodaachisaniin maali qarqaarsa. Yoo ati kana nu didde qarqaarsa sirra waa sirra hin buufnu jedhan. Inni qarqaarsuma saniif yookaan immoo aangoo gubbaa si tursiifna jedhaniini sanumaan islaamni lamaan wal balleessaa ture hin beeytan. Waan Iraaqitti ta'e waan Afgaanistaanitti ta'e eessa ta'anii eessa eessa dhawanii Ammallee kunoo Filasxiiniin keessatti eessarraa eessa dhawaa jiranii namni marruu hin beeka. Kun immoo maali? Nabiyyiin Rabbii dhugaa dubbatu irratti nuuf ragaadha. Walan yaj'ala Allaahu lilkaafiriina ala almu'miniina sabiila Rabbiin keenna ummata kaafiraatii hin godhu ummata Rabbiin dhugo'oomse irratti karaa isaan ummata Islaamaa lafa tanarraa mallattoo isaanii ittiin balleessan Rabbiin godhuuf jedha. Innal munaafiqiin munaafiqtoonni jedha ammallee warra fuula lamaati. Munaafiqa jechuun kun nama fuula lamaati. Nama fuula lamaa ka jihaa tokko hin qabu. Karattuu sanitti illee dhufu sanitti illee dhufu lachuu akkuma amma jenne. Innal munaafiqiina. Ummanni munaafiqaa yukhaadicuuna Allah, Rabbiin shawwadanii jedha. Yoo ka Rabbi shawwadamu, Rabbiin shawwadamu subhaanahu wa ta'ala, hin sobamu Rabbiin keenya. Dalagaa isaan dalagantu akka nama dalagaa nama shawwaduu, waa sii kennuu fi harkaan sitti deema itti afaan bante butee afaan kaayatu shawwadaa jedhamaa mi'anna kana akkasi kaayidan. هذا كلام مبتدأ يتضمن بيان بعض قبائح المنافقين وفضائحهم. فكنا منافقات بتاجر مخادعة جتون ظاهرة إيمان ملسني garaa keessa kafaru akka yaada ofii sobuudha. Ka namni nama hin sobaamu, Rabbillee akkasitti waan sobamu se'an. Gaaya guyyaa qiyaamaatu wallaala isaaniitirraa in kakataniifi Rabbi. ويحلفون له كما يحلفون لكم ويحسبون أنهم على شيء jedha. Akkuma har'a duniyaa irratti isinii kakatan kana gaafas illee dubbii waan keessi hin beekamne se'ani Rabbii kakatan. Wallaahi nu akkana hin taane, wallaahi nu akkas hin taane. Dubbiin immoo gaafas akkasii miti kan. Har'a duniyaa tana irratti wayta iimaana mul'ifatanii kufrii garaa keessatti dhoyfatan, Rabbii waan sobaa jiran fakkaatan, waan Rabbi shawwadan fakkaatan. Garuu akkasii miti subhaanahu wa ta'ala, Rabbiin sobamu. Wa huwa khaadi'uhum, Rabbi immoo jazaa isaanii deebi'aa sobiitii isaan isa sobuu yaadan kana. ومعنى كون الله خادعهم أنه صنع بهم صنع من يخادع من خادعه. Akka namni sobame nama isa sobe san soba itti hojjatu akkas hojjate jechuu Rabbii malee, Rabbiillee akkasin hojjatu, kun Rabbiin hin malu. وذلك أنه تركهم على ما هم عليه من التظاهر في الإسلام في الدنيا. ربي إسلام في جدني شهادة أفان جدني قرار أكوبة قبني akkuma isaan jedhan sanitti dhiise. Duudanii Islaama waliin salaatan, saffaa Islaamaa oolan, Islaama jedhe dhiiga jaraa dhiigeef eegeef, Islaama jedheetuma akkasumatti duniyaa jaraa eegeef. Akhiratti hoo uquubaa guddaa isaan eegata. In soban kajati kun dhugaa miti, dhugaan dalayne. وإذا قاموا, yoo dhaabatan, إلى الصلاة, karaa salaataa in salaanna jedhanii yoo dhaabatan, ummanni munaafiqaa قاموا كسالى, in dhaabatanii jedha haala ceem'anii. كسالى jechuun jam'ii كسلان, ceem'itoota jechuu. Haala ceem'aniin dhaabatan, diddiriirfata, haa muummata, gamaa gamana jedha. Abdullah ibn Abbas faa salaata ceem'aa salaatuun hin ta'u jedha. Ceem'aa salaatuun hin ta'u jedha. Salaanni ibaadaadha, bakka raaxaa itti godhani. Bakka ceem'aa muummataa gamaa gamana diddiriirfataa hojjetanii mitii jedha. Waan qulqullinaan hojjetamu. Aayata tana ragaa qabate. والمراد أنهم يصلون وهم متكاسلون. ويت صلاة ceem'aa صلاة متثاقلون, جسمين إساني كن إسانيتي ulfaate amoommata. لا يرجون ثوابا ولا يخافون عقابا. صلاة صلاة kanarra jazaa wahii argannaa jechuu yaadan. Maa munaafiqaa meedhe salaata kana yoo dhiifnellee iqaaba wahii, qixaatii wahiitti nu qabataa jechuu yaada. Munaafiqa ka kaafira bara afaaniin sobe malee. يراءون الناس, kun immoo keessa ceemmaa salaatu, namoommataa dadhabaa gamaa gamana irkataa salaatuun waan zaahira namarraa mul'atu, kun zaahira. يراءون الناس, nama argisiifatanii jedha. Hagumaa muummataa ceem'aa salaatan sanuu, kun immoo keessa Rabbi itti beeka, namni biraa beekuu hin danda'u. Kanu beekuu dandeenyu, kanu arginu diddiriirfataa cillaayifataa salaatuu kana. Ka keessa ammoo Rabbii tokkocha beeka. San riyaa'aaf salaatee namticha Rabbuma arga. Riyaa jechuun إظهار الجميل ليراه الناس, waan bareeda namatti argisiisuudha, namnummaan si arguu fi thawaaba wayii irraan kajeelu. Inni kalaas dalagaan isaa akkasuma, dalagaan isaa akkasuma. Riyaa jechuun ammoo shirki. ولا يذكرون الله, Rabbi illeen zakkaranii, إلا قليلا, yeroo diqqaa male. إلا زمانا قليلا, zamana diqqaa wayii qofa jedha inni isaan Rabbii isaanii zakkaran. Yookaan ammoo sifa masdar asii badeetti: ولا يذكرون الله إلا ذكرا قليلا. Rabbiin hin zakkaranii jedha, zikrii diqqaa wahii malee, zikrima diqqaa wahii Rabbiin zakkaran akkasuma. Ee laa yadkuruunahu subhaanahu illaa zikran qaliilan. Aw laa yusalluuna illaa salaatan qaliilatan, salaata diqqoo malee salaata guddaa wahii hin salaatanii jedha. ووصف الذكر بالقلة لعدم الإخلاص. Wanni Rabbiin kenna zikriin jalaa diqqaa jedheef, qulqulleessanii Rabbii dalaguutu waan hin jirreef. Wanni guddaan osoo haga fedhellee guddate, eega Rabbiif hin dalagamin xiqqa. Wanni xiqqaan ammoo yoo ikhlaasni keessa jiraate, yoo Rabbii dalaguun ka keessa jiraatu ta'e, guddaadha. Guddaadha inni illee. Nabiyyi kenna jedhe hadiisa keessatti sallallahu alaihi wasallam. ولا يذكرون الله إلا قليلا. Dalagaan qeebaltiin qabne ta Rabbi namarraa fuudhin, haga fedhellee yoo guddate xiqqa. Mudhabdhabiina bayna dhalik, bubbutamoo jedha jarri kun. Bayna dhalik, iddoo kufriitii fi iddoo imaanaatitti bubbutama jedhe. Wayta garii garana butama akka waan waa irraa galanii, wayta garii karaa kufrii kana butama. Dhabdhabaa jechuun ixxiraaba. Ixxiraaba jechuun bakka tokko gad dhaabatuu dhabanii, asillee achillee asillee achillee utaaluu, gamaa gama. Almudhabdhabu almutaraddidu, المتردد بين أمرين، ولما يدو. والذبذبة الاضطراب، يقال ذبذبه فتذبذب، أكا قاعدة مفاعلة. قال ابن الجني: المذبذب القلق الذي لا يثبت على شيء، وان تقر قد دابا قمن اللي كأطاب. فهؤلاء المنافقون مترددون بين المؤمنين والمشركين. ومن منافقا كوني ننانو الدو مؤمن توتا في كافرا كان ناندا، لا مخلص الإيمان ولا مصرحين بالكفر. إيمان اللي قل قل مؤمن يعني قل قل كفر اللي أفان قباتني والباسني نكافرا جان. مذبذب يجي hollata hollata gamanallee kan jennu. قال في الكشاف: وحقيقة المذبذب الذي يذب عن كلا الجانبين، أي يزاد. Gamanalleen dhoogam, jaaniba kanatti illee achi maxxanee kaafiraa miti, jaaniba kanatti illee maxxanee mu'minaa miti, iddoma kana lamaan hollata, mudhabdhabi, mudhabdhabiin hollatoo jechu, haala hollatamiin mudhabdhab jechuun. بين ذلك، iddoo kana jedhe, iddoo kufriitii fi iimaana. لا إلى هؤلاء، karaa jara kanaallee maxxanan، ولا إلى هؤلاء، karaa jara kanaallee maxxanan. لا منسوبين إلى المؤمنين ولا إلى الكافرين. Ummata islaamaatitti illee nasabamanii mu'mina haqiiqaan jedhaman, kafaranii halaala damiin halaala maaliin tayanii ummata kaafiraatitti illee hin maxxanan. لا إلى هؤلاء ولا إلى هؤلاء، kunillee jumlaan haala jihaa tokkottuu hin dabneen jedha, yookiin mudhabdabiinaa sanirraa badala goota. ومن يضلل الله، nama Rabbi isa jallise, akka dalagaa teetii ta'i jedheeni Rabbi tawfiiqa isa dhooggete، فلن تجد له سبيلا، nama saniin argitu jedha karaa dhugatti isa geessu. فلن تجد له سبيلا، أي طريقا يوصله إلى الحق. Karaa dhugatti isa geessu nama Rabbi isaa tumsuu dhabee, akka dalagaa teetii ta'i jedheen, kalaas karaa natti dhugattiin isa fiddu hin jiru jedha. Nuhuu Rabbii kennatu rahmata nuu godhe, fadlii isaatiin hagana karaa kana qabanne malee, wanni nu ufiin godhanne tokkolleen hin jiru, tokkolleen jiru. Rabbii kennan rahmata nuu godhe subhaanahu wa ta'ala. Salaata asriitti irratti hadiisa Muslim keessatti ka Rasulli dubbatan, salaanni munaafiqa أنه يرقب الشمس jedha, aduu eegaa jedha, lixa aduu eega. حتى إذا كانت، wayta aduun taate، بين قرني شيطان، gaafa lamaan shayxaanaa iddoo wayta taate. Shayxaanni qaayidaa aduu wayta baatu fi lixxu, gaafa lamaan aduu shayxaanaa, shayxaanatu akkasitti wayta san dhaabata jedhanii. فنقرها أربعا، wayta afur lafa waraana jedhan, akka irraa keessa waa lafaa guuru, wayta afur waa lafa laga mataan lafa waraaneet. لا يذكر الله فيها قليلا، Rabbiin hin zakkaru jedhan. Salaata lafa waraane afran san keessatti zikriin godhuu jedhan. Salaata munaafiqaati jedhan, salaanni akkasii tun ta wayta san salaatamtu sun. Namni munaafiqaa kun ammallee qaayidaa akka se'irra re'ee baddeeti jedhan. Re'ee baddee ka re'ee irraa baate. Re'ee taan birallee mar'attee fiidee dhayti, re'een ufirraa ariiti. Re'ee taan birallee dhaytee mar'attee bira dhaabatti, re'een tun ufirraa ariiti. Akka kana jedhan qaayidan isaa. Wayita garii karaa mu'minaa deema, garaa jaraan qabu kalaas. Wayita garii karaa kaafiraa deebi'a, sanillee zaahira kunnu islaam waliin dhaabata, haga san shahaadaallee jedhe, nama walii waa jum'aa jamaa'allee deddeema, sunillee ofitti hin kaleessitu. Akka re'ee badde saniiti jedhan, ka re'ee mara ulattee bira yaatu. Yaa ayyuha alladhiina aamanuu, yaa jara Rabbiin dhugo omsitani, laa tattakhidhu alkaafiriina, hin godhatinaa ummata kafare, awliyaa, jaalallee hin godhatinaa, nuu tumsan, nu bira dhaabatan, nu gargaaran, min duuni almu'miniin, haala nama Rabbitti amane mu'mintoota bira dabartaniin ummata kaafiraa jaalallee hin godhatinaa jedha. Ey laa tajcaluu khaasatan lakum wa bixaanatan tuwaaluunahum min duuni ikhwaanikum min almu'miniin, jaalallee keessoo gara hin godhatina, ummata keessan ka mu'minaa jara dhiiftanii. Akka munaafiqni ta'e, munaafiqni qaayidaa zaahira afaaniin islaama waliin jira jedha malee keessi isaa karaa kufriiti. Aturiiduun, hin barbaaddanii, an tajcaluu lillaahi, Rabbiif godhuu barbaaddanii, calaykum, isin irratti, sulxaanan mubiinaa, hujja, ragaa ifa baa, ragaa ifa baa Rabbii fi baasuu barbaaddanii isin jedha. Wayta ummata kaafiraa kana jaalallee godhattan Rabbiif ragaa ifa bayaa taasisuu barbaaddanii jedha. Ragaan ifa bayaan maali? Rabbi ati kana barbaad dalagaa kana dalayde, kaafira jaalallee godhatte jedhee ka guyyaa qiyaamaa si qaxxa'u, yookaa duniyaa tanarrattuu balaa ka Rabbi sitti buusun waan akkasii barbaaddani jedhan. Godhatina. Akkas godhatuun Rabbiif ragaa ifa bayaa mul'isuudha. Inna almunaafiqiina, ummanni munaafiqaa, fi darki al-asfali, sadarkaa gad aanu keessa jira jedha. Min annaar, ibidda jahannam irra sadarkaa gad aanu keessa jira jedha. Afaan Arabaatitti waan asii gadi deemaniin darakaata jedhaniin, boolla wayta seenan darajaa darajaa kunoo irra deeman kana darakaata jedhanii, waan asii oliin deeman ammoo darajaa jedhanii. Darajaa jedhanii asii gadii darakaa jedhama. Darki illeen jedhama, daraki illeen jedhama. Raa'ii kana fattaxuu fi sakkanuulleen qiraatilleen sanilleen dhufee jira. Jammiin lachiisuu garagara. Waddarku axxabaqatu, xabaqa, xabaqaa jechuun darajama amma jennu kana. Wannaaru darakaatun sab'un, ibiddi jahannama akkuma namni marruu beeku, lahaa sab'atu abwaabin likulli baabin minhum juz'un maqsuum jedhe. Darakaata torba qabdi asii gadi. Falmunaafiqu fi darkil asfali minhaa, asii gadi darajaa dhumaa namni galu munaafiqa. Kaafirrillee isaa ol aana fakkaata. Darakaata san maqaan isii haawiyaa jedhaniin, ta munaafiqni galu san haawiyaa jedhamaa jedhan. Walighiladi kufrihi wa kathrati gawaa'ilihi, maaliif san gale inni? Kufrii isaattu kufrii kaafiraatirra fokkata. Kaafira kaafirummaa isaa beekanii eeggatanii irraa goranii nama quban qabu, kun immoo saffaa nama waliin taa'a, icciitii namaa nama biraatitti geessa, jibbaa islaama irraa qabu as taa'ee argisiisa, sharriin isaa badduudha, ofirraa eeguun nama dhiba, kanaaf salphinni isa qabate. Rabbi nu haa baasu. Wa a'la darakaati jahannamu, yoo asii gadi lakkaawan tokkoffaa boolli gubbarra jahannam jedhama. Eegasii xuxamaadha. Eegasii saciiri. Eegasii saqari. Eegasii jahiimi. Haawiyaa torbaffaan jedha. Haawiyaadha maqaan torbaffaan gad aantun. وقد تسمى جميعها باسم الطبقات العليا، ملوم بلبلة تربانيتو مقا tokkooti waamamuu nima jira. Maal jedhaniin? Jahannam jedhaniin. Mara jahannam gubbaa kana irraayi torban jahanafe achii gadi jira, maraayyu jahannam jedhanii waamuulleen ima jira jedha. Rabbi nagaa irraa nu haa baasu. Inna almunaafiqiina jedha amma, ummanni munaafiqa, Rabbi nifaaqa nu haa baasu, fi darki al-asfali, sadarkaa gad aanuu keessa jira, min annaar. Ibidda jahannam irraa sadarkaa jala asii gadi lakkoofne torbaffaa keessa jiran jedha. Walan tajida lahum, hin argitu jaraaf, yaa ergamaa kiyya yookiin yaa nama waa itti haasawanii nama jalaa dhaga'u, hin argitu ummata munaafiqaa kanaaf jedha, nasiiran, nama isaanii tumsee sadarkaa gad aanu san keessa isaan baasun argituufi jedha. La hawla walaa quwwata illaa billah. Illa alladhiina taabuu, istisnaa'u min almunaafiqiin, munaafiqtoota san irraa Rabbiin ummata garii baasuu eda. Illa alladhiina taabuu, munaafiqtoota irraa warra nifaaqa irraa tawbatan malee, ka gaabban, ka irraa deebi'an. E illa alladhiina taabuu ani nifaaq wa aslaxuu, ummata tolche malee, maa afsaduu min axwaalihim, waan dur balleessan, shakkii dur isliminnaa shakkan, icciitii islaamaa ka dur kennan, shari'aa islaamaa ka dur shakkisiisaa turan, waan san warra tolfatan malee. Wa akhlasuu diinahum, ka godhan ammallee amantii isaanii khaalisan, qulqulluu Rabbii godhan, ghayra mashuubin fiih, ka waa tokko isa keessatti hin dabalamin, qulqulluu ka makaa wayii hin qabne, ariira kan qabne godhan. Wa'tasamuu billaah, ka diinaa Rabbii jabeessanii qabatan, akka duraa san godhuu dhiisanii ka diinaa isaanii tolchanii qabatan yoo taate malee. Jara san hoo, fa'ulaa'ik, ummata munaafiqummarraa towbatanii waan dur dalagan san tolchanii diinaa ufiillee qulqulleeffatanii amantii islaamaa harka lamaaniin tolchanii warri qabatan, ma'al mu'miniin, mu'mintoota waliinii jedhan. Isaan zumraa yookiin jamaa'aa mu'mintootaa waliini jedhe. Walam yaqul humul mu'minuuna hin jenne. Ilaala, mu'mina waliini jedhe. Fa'ulaa'ika humul mu'minuuna hin jenne. Jarri mu'mintoota hin jenne. Jarri mu'mina waliinii jedheen. Intaha. Wadhaahiru anna ma'naa ma'a muctabarun hunaa, fa'ulaa'ika musaahibuuna lilmu'miniin. Ahkaama duniyaatiif ka aakhiraa keessatti illee homo mu'mintoonni tayan jarri kunillee tayanii jechu. Wattawbatu tahdimu maa qabla, tawba waan isii dura dabre in diiydi, miidheen balleessiti. Waan fedhellee yoo dalage maal, Rabbiin keenna arhamu raahimiina, rahmata godhaaf hima. Wasawfa yu'ti Allaahu almu'miniin, kennuu jira Rabbiin keenna mu'mintootaaf, ajran caziimaa, mindaa guddaa mu'mintootaa kennuu deemaa jira. Yu'ti jecha jedhu kun fi'ilii mudaari'a. Inni naaqisa, akirri isaa yaa'iyyiidha. Aataa yu'tiidha. Yu'ti jedhee, wasawfa yu'ti Allaah, yaa'iin irra hin jirtu argitanii. Jaazimni wayii ka bakka kana jiru ka isii gate hin jiru. Iltiqaa'a sukuunaatii qara'amuu dhabnaan taa'in hamzaan Allaahii saakina, yaa'i yu'tii sunillee saakina. Sukuunni lama wal geennan qiraatitti hin qara'amtu. Eegasii qiraatima san jala deeme kitaabaallee yaa'ii sana sii gate. Wanni gate immoo hin jiru. Misaalli akkanaa kun Qur'aana keessa baay'ee. Yawma yad'u daa'i, yawma yad'u daa'i. Yad'u jedhu sanillee da'aa yad'u waawiyyii miree naaqisa. Sanad'u zabaaniyata. Maaltu gate? Kanallee jaazimni wayii as hin jiru, waawiin tunillee asii badde. Yawma yunaadi almunaadi. Yawma yunaadi almunaadi. Kunillee hin badde. Kaasitti gatame iltiqaa sukuunaatiif. Iltiqaa sukuunaatiif silaa qiraatimatti dhiisan malee kitaabatti hin gatamu. Garuu immoo kitaaban qiraatii jala deemeti irraa bade. Sawfan jawaazima keessa hin jirtu, isiin waan dalaydu ma'namatti tanfiisa kenniti malee dalagaan qabdu, isiin waa jazzamuu yaa'ii san irraa gatuu hin dandeettu. Wasawfa yu'ti Allaahu al-mu'miniin, kennuu jira Rabbiin keenna ummata isa dhugo'oomseef, ajran caziimaa, mindaa guddaa kennuufi eda. Ummanni munaafiqumma irraa tawbateen illee jumlaa mu'mintootaa keessa waan jiraniif sawaaba guddaa Rabbi isaanii kenna guyyaa qiyaamaa. Maa yaf'alu Allaahu, maal hojjata Allaahin, bicadhaabikum, cadaaba keessanitti maal godha Rabbi? Istifhaamni istifhaama inkaaraati, ma'naa nafii. Laa yaf'alu Allaahu bi'adhaabikum, homaan hojjetu Rabbi isin qaxxa'uu keessaa homaan argatu. In shakartum, yoo isin isa galatoomfattanii, wa aamantum, ka isa dhugo'oomsitan ta'e, wanni Rabbi duniyaaf aakhiratti illee isin adhabuuf maaltu jira? Hin jiru. Istifhaamni istifhaama inkaaraati. Yoo isin salaattan, jum'aa jamaa'aa yoo qabaattan, maa oolaa isinitti buusa? Yoo isin shari'aa kiyya taxbiiqa gootan, maa rooba isinirra dabarsee lolaan biyyaa isin balleessa? Yoo isin ka shari'aa kiyyatti hojjattan ta'e, maa dhukkuba isinirra kaaya? Maa waraana isinirra kaaya? Waan isin miidhuuf hin qabu jedha. Wamaa rabbuka bidhallaamin lil'abiid. Ayyu manfa'atin lahu fi cadaabikum. Bu'aa maal argata Rabbi isin qaxxa'uu keessa? In shakartum wa aamantum. Yoo isin galata isaa galchitanii ka isa dhugo'oomsitan ta'e, fa'inna dhaalika laa yaziidu fi mulkihi, isin qaxxa'uun aangoo isaati homaan dabalu. Ilmi namaa faayidaa aangoo ofii argisiifataa yoon nama hidhee, nama hiisisee yookaan yoo danda'e nama ajjeesisiisee mee homaan ta'ee na argitaa fachu jedha. Rabbi kanarraa dureessa subhaanahu wa ta'ala. Kamaa anna tarka cadaabikum laa yanqusu min sulxaanihi, yooma isin badii wayiituu balleessitanii isin qaxxa'uu dhabe, aangoo isaa homa takka jalaa hin hir'isu, homa takka. وكان الله شاكرا عليما، الله انتهي جرا شاكرا galatoonfata، يشكر عباده على طاعته، gabroota isaa galatoonfata yoo isaan salaatanii soomanii xaa'aa isaa godhan. فيثيبهم عليها، dalagaa isaan dalagan san irratti ufumaa waffaqe, ufumaa gargaare, ufumaa mijjeessee fi sawaaballee herreegaa, ufumaa herreegaa bara. ويتقبلها منهم، irraa qeebalalle, ufumaa si dalaysiisellee bara, isuma si waffaqe. Osoo inni karaa si jalaa qabe waa itti giddi hin taate, hin taatu bara. Ufii ammoo sanuma irratti sawaaba si herreega. Kama aliimaa, beekaadha Rabbiin kenna. Eenyu sawaaba haqa godhata, eenyu azaaba haqa godhataallee anin beekaa jedha. لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم. لا يحب، إن جالت، الله رب جالت، الجهر بالسوء، همتو القبتني للبو، إبلو هتو، ebalu zaani, ebalu sakkaara, ebalu zaalima jedhanii nama lallabuu hin jaalatu Rabbi. Hin ta'u maqaa namaa waan hin taane, isa biratti ta'e isaan ala ta'e, maqaa namaa kaasuun hin ayyamamu. Isa duuballee isaa matu hin ayyamamu, yoo waa jahaa taate malee. Jaha san keessaa tokko kun waan amma inni asitti dubbatuu deemu kana. Maal jedha? Laa yuhibbu Allaahu, Rabbin jaalatu, aljahra, ol qabannaa, bisuu, hammeennaa, min alqawl, jecharraa waan hamtuu ol qabatanii obboleessa ufiitiin jedhuu Rabbin jaalatu, illaa man zulima, nama miidhame malee. Namni miidhame mana murtii dhaqee ebalu akkana na godhee, akkana na godhee jedhee irdii isaa balleessuu hin danda'a. Yookiin nama san sirraa qabuu danda'u, nama san sirraa dhoowwuu danda'u dhayxee ebalu akkatti na miidhe, haqa tiyya narraa fudhate, abboon irraa naa fuudhii jechuun hin dandeetta. Saniin ala irdii namaa kaasuun hin ayyamamuu jechuudha. Irdii namaa kaasuun waan ulfaataa, garuu nu biratti kaluu malee. واختلف أهل العلم في كيفية الجهر بالسوء الذي يجوز لمن ظلم. Mee hamtuun ol qabatuun ayyamamu ka namni miidhamee sun maali jedhanii wal dhabaniit. فقيل هو أن يدعو على من ظلمه، nama isa miidhe yaa Rabbi isa balleessi jedhee itti kadhatuu hin danda'a jedhee hiikee warri garii. Yaa Rabbi, ebaluu na miidhe, akkas akkana na godhe, akkana godhe, isa balleessi jechuun hin danda'a. وقيل لا بأس أن يجهر بالسوء من القول على من ظلمه، yookaan nama miidhe jechaanuyyuu yoo ol qabattee jette homaa rakkoo hin qabu. بأن يقول فلان ظلمني، ebalu na miidhe, duniyaa tiyya akkatti fudhate, maqaa kiyya akkatti balleesse jedhee himuu hin danda'a, nama waan sanirraa isa dhoogguu danda'u. وقيل معناه إلا من أكره على أن يجهر بسوء من القول من كفر، jecha kufrii haasa'uun hin ayyamamuu jechuu. Yookaan ma'anaan. Nama dirqamee kaafirri isa dirqee jecha kufrii jedhi jedheen male gaafa san aayanni ikraaha keessatti. Ufii ammoo nama miidhamee miidhaa ufii san himate. Hadiisa keessatti nabiyyiin keenya sallallahu alaihi wasallam layyul waajidi zulmun yuhillu cirdahu wa cuquubatahu jedha. Namni qabeenna qabu qabeenna namaa namaa kennuu dhabee liqaa isa gubbaa jiru rincicuunin irdii isaa hin hayyamsiisaa jedha. Ebaluu doyna waan kiyya naa kennuu didee jedhee dhaqee himatu nama waan san isarraa fuudhu irraa fuudhuu fi danda'utti himatu hin danda'a. Hindi intalli abbaa Sufyaan niitiin abbaa Sufyaan radiyallahu anhuma nabii keenna bira dhufteeti inna abbaa Sufyaana rajulun shahiih jette. Abbaan Sufyaanii nama harka gabaabatuu jetteen doyna laa yu'xiinii naan kennuu jette maa yakfiinii wa yakfii waladi naafi waan ilmaan kiyya naa ga'u naan kennu jettee rasuula gaafatte. Yoo waan inni hin beeyne duniyaa isaa dhoysaan jalaa fudhadhe hayyamamaa jette. Laa irdii kaafte, irdii kaafte in hayyamama irdii namaa akkasitti kaasun. Saniin ala amma akkaataan nu itti oollee bullu kun salaata amma masjidatti deemnee salaana namaa kennu, zakaa baasaa jirru namaa kennu, guyyaa qiyaamaa qullaa keessaa ka'uudha. Subhaanallah, yaa rabbi karaa keetitti nu deebisi karaan jedhu. وكان الله سميعا عليما ربين كن تهجر دغا بيكا وان اسن جتن دغا جزاء اسن ديبيا. هذا تحذير للظالم بأن الله يسمع ما يصدر منه. يا نما ميت ربي سكوبا قبا دغا وان سر ارغما وان تجت كن قبا قبا عليما لما اللين بك ولا لا متي وان تجت كن جزاء سي ديبيا اجل اجل الظالم. إن الذين يكفرون جروني كفرني جدا كن أمة كافرات على كتاب يهودا نصارى بان أما كان أمه لأنهم كفروا بمحمد صلى الله عليه وسلم نبي كنت كفرت جد فكان ذلك فلق الكفر بجميع الرسل والكتب المنزلة. لم نبي محمد تقجت كفر ها مال إن تبدو خيرا أو تخفوه يو خيري كمل إفتنتي أو تخفوه يوكين خيري كأويسي تنلي تيج خيري ما وما دلقا كان وانا كصدقا فارت صوم فا ركتون دندا سلام واجبا ركتون دندا سلام واجبا ركتون دندا. Ilma dhiiraa yoo taate dhufe jama'aa masjidatti ummata waliin salaataa mire dhoysuun hin danda'amu. Sadaqaa fa'a wanni dhoyfamuu hin danda'amu. Ammallee zakaa fa'allee waajibaa dhoysuun hin danda'amu. Maaliifi namni yoo ati zakaa ka dhoysitu ta'e waan biraatiin si hamata. Waajiba baay'een danda'amu. Yoo dhoysiteetu waajibni sun kasirraa ba'u ta'e homaa rakkoo hin qabu, garuu waajiban dhoysan waajibni mul'ifama. Nama qaayidaaree irdii teetiif nama hin qulqulleessitu ka akka namni si hamatuuf human taatu. Sadaqaa sunnaa fa'a kana in tubdu sadaqaati fani'immaa وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم كربي. صدقاء يو كمل تاتي فنعمة ايوا بريدي جدا ملسون اسم ملفتن سوان غاري نما ستي دته ebaluu waa kennatee jedhee waa kennata bareeda. وإن تخفوها yoo dhoysitanii وتؤتوها الفقراء hiyyeessa ka kennitan ta'e فهو خير لكم santu irra caalaa jedhe. صدقة السر تطفئ غضب الرب جاء الرسول صلى الله عليه وسلم. صدقان dhoysaadhaa icciiti dallansuu rabbiin namarraa dhaamsitii jedha. أما اللي سبعة يظلهم الله في ظله نما تربى ربي قادس وفيك أرشي جلت قادس سفي ويا قافا قادف ننجر جاني توكمال جان نما صدقاء صدقاته صدقاء. Harki bita'aa waan mirgi kennataa jirtu hin beeyne jedhan. Aayanni tun amma waan san jetti. In tubdu khayran aw tukhfuuh, khayrii yoo mul'iftanii dalaydan yookaa yoo dhoysitanillee, aw ta'fuu an suu'in tusaabuuna bihi, yookiin hamtuu namni isinitti dalage yoo dhiifama ka namaa gootan ta'e, kunillee sawaaba guddaa. Fa inna Allaha kaana afuwwan an ibaadihi, Rabbiin keenna ta'ee jira irtaraa, dhiifama godhaa gabroota isaati, qadiiran alal intiqaami minhum, osoo irraa kafalata danda'u dhiise innuuyyuu jedhe. Isin ammoo laafaan ka namarraayyuu kafalata hin dandeenne, innuu ka osoo danda'u dhiifama namaa godhe maa isatti hin hidhanne jedha, dalagaa isaa maan dalayne. إن الذين يكفرون بالله ورسله، jaroonni kafaran Rabbii fi ergamtoota Rabbiititti illee warri kafaranii jedha. Silaa namni waytuma takka ka'ee maratti hin kafaru, nabiyyii tokkotti kafaruun marattuu kafaru. Fakkeenna nabiyyoota maraa hin jaaladha, karaan isaan dhufaniin kun dhugaadha, an ka Iisaa kana barbaadu, nabiyyiyyuu miti, karaan inni dhufeen illee sirrii miti namni jedhe, nabiyyoota jaaladha jedhe san illee hin amanne, kaafiruma qulqulluudha. Garaagarummaan hin jiru. Nabiyyoota Rabbi marattuu amanu. Sifti mu'mintootaa maali? Kullun aamana billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi laa nufarriqu bayna ahadin min rusulihi. Nabiyyoonni Rabbi addaan hin baafamu. Kalaas marattuu hin amanamu. Inna alladhiina yakfuruuna billaahi, warroonni kafaran Rabbitti, wa rusulihi, ergamtoota Rabbiititti illee ka kafaran, silaa maratti hin kafaranii, garitti kafaruun marattuu kafaruu jenne. Wa yuriiduuna, ka barbaadan, ka fedhan, an yufarriquu, addaan baasuu barbaadan, bayna Allaahi wa rusulihi, eddoo Rabbiitiif ergamtootaa addaan baasuu barbaadan. Rabbittiin amanna, ergamtoota jettan kana hin beeynu jedhan. Maaliin beekuu danda'a ree inni Rabbii sanuu itti akkaataa itti amanan yoo nabiyyootatti hin amanin jara ree? Rabbii fi ilma namaa eddoo ambaasaaddarri jara akkana jedhe jedhee namni dhugaa nama barsiisu jara garamiin Rabbittuu amanuu eda inni? Wayaquuluuna, warroota jedhan, nu'minu bibacdin, garii nabiyyootaatittiin amanna, wanakfuru bibacdin, garittiin kafarraa warroonni jedhan. Wayuriiduuna, ka barbaadan ammalle, an yattakhiduu, godhatuu barbaadan, bayna dhaalika sabiila, eddoo iimaanaatii fi kufriititti karaa wayii baafanna jedhan. Jiddu galeessa wayii, karaa ka kufri illee hin ta'in, ka iimaana illee hin ta'in, mutawassixan baynahuma, jiddu gala karaa wahii akkas goonaa jedhan. Bara amma amantiin takka hin jirtu. Amantiin tuni biyya teennallee Rabbi hin fidini, biyya Arabaa kana keessa jirti, qaayidaa biyya Dubaay kana fa'a. Millaa wayiitu zamana sa'anu kana dhufe, Ibraahimiyyoota jedhanii. Ibraahimiyyoota jechuun maal jechuudha? Kalaasi diinan samaa'ii kulliinuu Samaa'ii maa dhufee diinama Ibraahimiyya. Yahudummaalle, Nasaarummaalle, Isliminnaalle. Mazinni keenna tokkochumaa, Yahudaalleen asumatti ibaadaa isaa godhata, Nasaaraalleen kanumatti godhata, Islaamnillee kanumatti godhataa jedha. Wanni sun amantiin sun Ameerikaa fa'aatti deemaani biyya addunyaa kana fudhachiisuu akka yaadaa. Yaadni isaanii akkas, Rabbi isaanii hin guutin. Amma laala, amantii akkasii sana amma amantiin jedhu kun barbaadu. Jiddu gala godhanna jedhan. Jiddu gala wayii. Ulaa'ika humul kaafiruuna haqqa. Ummanni nabiyyoota garitti amanee garitti kafaru. Ka iddoo Islaamaatii fi kufriititti amantii biraa uumnaa jedhu kuni humul kaafiruun, jaruma qofa jedha kaafir. Akka waan namni biraa inuu hin kafarini hasri. Ta'riifu al-juz'ayni yufiidu al-hasr. Mubtadallee ma'rifa. Kabarillee ma'rifa. Yookiin humuun kuni damiira fasliiti. Ulaa'ikaan mubtadaadha. Ismi ishaaraati ma'rifa. Al-kaafiruuna ma'rifa. Damiira faslii iddoo tanatti fide. Jaruma kana qofaayyuu jedha, namni biraa akka waan inuu hin kafarini, kaafirri qulqulluun jaruma kanaa jedha, haqqan. Uhiqqu haqqan. Haqa godha, dhugama godhaa jedha. Waa baay'ee jabeesse Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. Jumlaa ismiyyaa godhuun dura tokko kunuuyyuu jabeenna. Eegasii arrafuulleen jabeenna. Damiira faslii kana fiduun jabeessu. Haqqanii kanallee masdara maf'uula mutlaqiin as kaa'uun kunillee madmuuna jumlaa isa dura dabartee san jabeessa innillee. Haqumaan jarri kuni kaafiraa jedha. Warri amantii biraa uumna iddoo Islaamaa kaafiraatitti jedhu kana biyyoota Rabbii garitti amananii garitti kafarra jedhan kun. Wa a'tadnaa qopheessinee jirra kurfeessine lilkaafiriina ummata kafaree qopheessinee jirra cadaaban muhiinaa qixaaxii isa diqqeessu isa salphisu. Muhiin jechuun salphisaa diqqeessaa. Walladiina aamanuu billaahi wa rusulih warri dhugo'oomsan ammoo jedha. Rabbiillee dhugo'oomsan. Ergamtoota Rabbiillee warroonni dhugo'oomsan Rabbi erge jedhanii. Walam yufarriquu ka addan baasin bayna ahadin minhum iddoo nama tokkootuu nabiyyoota Rabbiitirra tokko addaan hin baasu. Tokkotti amanne tokkotti ama kafarraa jedhanii addaan hin baafne. Marattu warri dhugo'oomsan ulaa'ika sawfa yu'tiihim ujuurahum ummata akkasii san kennuufii jira jedha. Sawfan arfii tanfiisaatii fuunduraa kennuu heddat. Ujuurahum mindaa jaraa ka iimaanaa isaanii kennuu heda. Wakaana Allaahu gafuuran rahiimaa. Rabbiin keenna tahee jira sirritti araaramaadha nama araarama isa gaafate. Rahmata illee qaba nama rahmata isa irraa kajeele jedha. Yaa Rabbi nutti araara. Yaa Rabbi nu araara. Rahmata kee bal'aa kana keessa hin dhabini yaa Rabbi nutti araara. Rahmata kee bal'aa kana keessa yaa Rabbi hin dhabini rahmata kee nuu godh. Araara kee nuu kenn. Waan yaanne nuu kenn. Waan sodaanne jalaa yaa Rabbi nu baas. Biyya teenna nagaya nuu godh. Waan dhageennetti yaa Rabbi nu dalaysiis. Islaama dhugaa yaa Rabbi nu godh. Yaa Rabbi karaa keetirra kan nu dhaab. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والله أعلم.